Shama. Shama, Shama. Come here. Come here. Aga Kesani. Aga Erto. Aga Kesani. Aga Erto. Aga Naguma. Naguma, Naga. Aga, Naga. Aga. Hey, Ojinko, Naku, Nakam. Shaga, Raka. Aga, Raka. Bareda. Kumabeka, Mugarama. Magangi ya hailu bakalanje da ma ogesa konna ganda biditi wanna ogesa gumma kana waye konna kana kota jirtu amma mal rakata ne ka kotani fi malaka hujjacha jirtu kana akana ni sina ki yasinitti be makaki yasinitti nagan isini mo makaki sana kana timtanani barbad makanki ya waqo inje da ma jirata ana ilu ganda biditi Kunam Bulada, Alimatikia, Jule Shanankaba, Jule Dira, Sadifi, Durbalama, Umrinkia, Hurtamisa Desi, Otisakuno Ratibubane, Matikia Ojine, Otisa Javaira. Esiga Galatoma, Boaco. Madi ke sani, makaa ke sani, sena ke sani, na timtani jirto. Oji ko na tirati bobba ke sani. Hata uti ama kumalale ti oji ko na tirati bobba tani wangari daga no jacha jirtani. Omisha kamadi kanafi kakatani kamadi fachasu daf kan kakatani jirtani. Hata uti akata ti fachasa sa ti fi mali faka fidatani fi akamita ka omishtani. Na timu dandesu. Tole ka ilma ko ulfada ti akuma lenji kotisa ganna kana amari sarara facasu fudannetti masa kopechine mati ke ya ojine kotisa kamari sarara kana faida sa lenjira wan argannef kan duratti sirra bua qabecha ta yede tanan lenji akka fudannetti kana sarara facasu ra masa kana kopeche opi sa tirra jira eshi ga galatoma bua ko o hala kamadi sarara kana nattim tani jirtu lenji lenji tanira lenji uba no fudatanira lenji lenji uke sa nutisi imbegna hata ute garu uba no kana obisha kamadi sarara fachasu daf uba no sinu battani uba no fudatasan mo hojira olchu dafi qoppa ta tani ka tani jirtu hata ute obisha kamadi kana mo kandurat rafi kana ma itino jacha jirtan kan gara garu masa mal fakkada men rubsu dandesu e ka sun danda galatomati kanmandura akka lenji kana fudannen kanandura kamadi bitisne facabne aws bitinisne uga facabnu tawoni fi minasu wawul argenne bae faida buwa bae wannan kamne amma mo barum sakanara ankane ra wonne to masa kana tulcine mati ki yawji wolgenye faida tawoni fi kamari olarga to sarara facalme buwa qabeche ta usa irganu ban ne ngoda kan maf masa kana ratti min afacha ku sarara yu ga faca arama aramu fis sanyi duratti bitne chine uga facafne sanyi bitne chine sanira min an kan galchinu challan tikawan te kunimmo buwa qabeche sanyi sa taawni fi sanyi qusanno bae garagarumma qaba kan duratti kumtala tokko fi walakka facaafnu amma kumtala tokko hektaratti amma kilograma saddeettama amma kilograma dhibba tokkot hektaraf kan ta'u akkasuma ka xaawonis itti fayyadamnisa hektaraf kumtala lama xaawo yuriyaa fi daapin itti fayyadamnisa harka sadaffa keecha dapitti magne hambisne kaan immo ulti soddoma amma afurtama jiddu kana jirutti irra deebisne facaalne haala hallusa minaan itti bareede margulaallee raawanne akkasitti itti fayyadamna kanaaf bu'a qabeecha ta'uusa erga baranne booda kun baa'isee maasaa kanarratti arama kaangoone kotkotne bae minasas gari wanna taef kanaf alla gudda kana masati qarra argane lawanne ittifayadamne yulle ke nyaris barsine nyata be hodandenye kara gaba ittichine kana male mo olla ke nyas eshiga bowa ko galatoma kumamanu ipsitan kana tilenjile njitani sani
hojiirra oolchuudhaaf qophooftanii kaatan ta'uu isaa nu ibsitanii jirtu. Haa ta'uutti haala itti fayyadama xaa'oollee nu ibsitanii jirtu gadi fageenyani haala itti fayyadama sanyiillee nu ibsitanii jirtu xaa'oo kana kumtaala tokko tokko yookiin kumtaala lama hektaaraaf akka fayyadamtanii fi xaa'oo kana ammoo bakka tokko sadaffaasa akka itti fayyadamtanii fi tokko lama sadaffaasa ammoo hektaaraaf booda guyyaa 35-40 irratti itti fayyadamuudhaaf akka nu ibsitanidha. Haa ta'uutti garuu sanyii kana sararaaf facaasuudhaaf wantoota barbaachisan meeshaalee barbaachisanii fi sanyiilee barbaachisanii fi xaa'oo barbaachisan akkamitti akka qopheessitaniif akkamitti akka itti fayyadamtan nu ibsitu jechuudha. Karasitti deemnaam. Eekaa galatoma ibsuu hin danda'a. Duraan dursee qophii kanaaf lafa kana filadhee tanan lafa ol ka'aa ta'e qotiisa buna kana calqabneen haaluma leenjii arganneen yeroo afurii lafti kun kan qotame akkuma agartan qulqullina isaas eegee sararaan maasaa sararaan qotamuun dandeechisu waan ta'eef isaa kana ergan qopheecheen booda xaa'oo nan qopheechee sanyii qamadii qaqqabaa kan jedhamu kan qotiisa lammaffaati fakka dhaqqabu isa maasaa kan irratti sararaan qonnee qotiisa lammaffaarree akka bu'a qabeecha ta'e wanna leenjineef kana qophiin kiyyaa. Kanaaf maatii kiyyaa wajjin amma immoo abbaa xaa'oo kunis kan sararaan buusu kun immoo kan qamadii sararaan buusu wanna qophoofneef qophii kanarra jira. Eekaa akkuma kanaan dura maasaa qophii maasaa raawwanne kun immoo kan itti aanu qophiin kan sanyiiti. Sanyiin kun sanyii filatamaadha. Sanyiisaa maqaasaa qaqqabaadha. Kanaaf sanyii qopheechinee maatii keenya wajjin abbaa sanyii sararaan buusus kan xaa'oo sararaan buusus qophoofne. Xaa'oo kana xaa'oo gurraacha kanaa fi adii harka sadaffaa keessaa harka tokko waliin maknee raawwanne kana facaafne. Kanaaf kana immoo qanii 35-40 walakkaa keessa jirutti booda irra deebi'uudhaaf qophiidha. Kanaaf baroomsa duraa fudhanne kanaa wajjin wal qabsiifne kana maasaa kanarratti qophii kanarra raawwachuudhaaf. Egaa kaa haaluma kun baranneen walitti makuunsaa akkanatti tokko sadaffaa san xaa'oo gurraacha fadii waliin maknee qopheechinee maasaa kanarratti facaasuudhaaf waliin makaa irraa eegasiin booddee maasarratti fudhannee raawwannee maatii keenya wajjin facaasaa calqabna jechaadha. Kanaaf akka inni sirriitti wal makamu sirriitti jalaa'is baddaa'is hundumaa waliin maknee akka inni sirriitti wal ga'u taasifnee booddee kanaan booda addaan hirree raawwannees maasaa keenya irratti akka facaasaadhaan nutti tolutti qabannee irratti hirmaannee facaasutti deebina jechaadha. Egaa tole bowaako calqaba qophii maasitirraa kaastanii hanga facaasaa gahuutti waan qopheeftanii fi akkamitti akka qopheessitanii nu himtanii jirtu. Haa ta'uutti lafa kanallee akkamitti akka minaa sararaatiif kan ta'uu fi hin taane adda baastanii lafa filattanii maasii keessa filachuu qofaa miti yeroo meeqa akka qottan yeroo afur qottanii shanaffaa irratti facaasuu keessaniif nu ibsitanii jirtu. Kana biraan darbee xaa'oo itti fayyadama xaa'oo kanarratti yoo ilaallu xaa'oo keessanii kumtaala tokko daappii tokko sadaffaa ammoo yuuriyaa kan itti fayyadamtan yeroo jalqabaati irratti facaasa irratti ta'uu isaa ibsitanii jirtu. Egaa sanyii kanas sanyii qamadii sana sanyii filatamaa sanyii qaqqabaa kana kiiloogiraama 80-100 hektaara tokko irratti kan fayyadamtan ta'uu isaa ibsitanii jirtu. Haa ta'uutti amma gara facaasaa yoo deemnu akkamitti akka sararaa facaasanii fi akkamitti xaa'ootti akka fayyadamtan nu ibsitu jechuudha. Achi daqnee nu ibsitu amma akkuma ilaalaa jirru kanatti jechuudha.
Eshi ga buwa ko galatoma sinin jenna omisha kamadi kana sarara facaso akata sarara ni facasa ni fi akata taonille tibu akata sanyini le tibu kana kana nu agar si tani jirtu hata uti si sarara fa yadam tani ko nambula da dure dasi namota biratif akka ke sankana takka fa yadane irga mali da barsi tuna mota biratifi irga mali irga kabdu irga ni sin da barsu barbada eka irga ni kotebula birati da barsu barbadu akuma kanandura barannetti akka durani sanitti bitirse fajasu fi kan ra akka kanatti jijiraman akka nabira dufanitis narra baratan anisi mo urgusa ni age akkan barsis akka san akka ni fayada me kanat minan nyata udandani gaba afire de echi dandani mate ofitis nyata ni udande echi su akka dandan gochura obbi qaba zenis galato mate fada naga amana ke chetti gala esi ga boa ko kumanu ta garti staniti kon ambulon ni birote su amba ye sini ra bara tu jeneta abdanna hata uti alu makana ne tufa jabada galatoma sina gar garu jabada